Gooftaatti kan jaallatamtan daawwattootaaf hordoftoota televizyiinii mo'aa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa har'aa sagantaa keenyaa soomaaf sagada guyyaa 40 guyyaa itti xumurrudha. Imala dheeraa hojii jajjabaa Waaqayyoo hafuura isaatiin nu gargaaree hojjechuunsaa beekamaadha. Guyyaa 40 walii wajjiniin tajaajila kana keessatti dabarsuu keenya walii wajjiniin kadhachuu, walii wajjiniin wal'aansoo qabuu, hojii seexanaa diiguu, saba keenya jajjabeessuu, ergaa Waaqayyoo nuuf kenne immoo dabarsuudhaa fi yeroo kana argachuu keenyatti baay'ee Waaqayyoon galateeffanna. Egaa akkuma hundumti keessan beektan guyyoottan 40 darban kanaa ergama akkasumas immoo dhaamsa Waaqayyoo karaa hafuura isaa natti kennee fi ergaa Waaqayyoo natti kenne dabarsuudhaan guyyaa 40f akkuma beekamu ergaa abbootaa 12 darbees immoo ergaa raajotaa 16 ergaa ergamootaa 12 walumaa guutunsaa ergaa 40 utuu gargar hin kutin guyyaa 40f afaan Oromootii fi afaan Amaaraatiin darbees immoo afaan Ingiliziitiin tajaajiluudhaan humnaaf dandeettii Waaqayyo naa baay'iseef ayyaana Waaqayyootiin hamma har'aatti walii wajjiniin adeemneerra. Guyyoottan 40 kana keessatti Waaqayyo waan gurguddaa akka inni hojjete nan amana. Kana keessatti namoota baay'een akkasiin jajjabaattan ergaa keessaniin dhaamsa isin karaa televizyiinii mo'aa nuu dhaamtan karaa Facebook akkasumas immoo ergaa isin karaa inboxiidhaan naa ergaa turtan warri kaan immoo waraabdanii ergaa naa ergaa turtan hedduu keessan baay'een galateeffadha. Darbee namoonni tokko gaaffii kana irratti tu dubbatte, kana irratti tu deebii laatte, kana irratti tu ibsa kennite kan jettanis jirtu dhaamsa keessan hundumaa nan kabaja. Garuu akka tokko gaaffii macaafa qulqulluu ibsuuti, inni kaan immoo gaaffii jireenya dhuunfaati, inni kaan immoo gaaffii kadhannaati. Gaaffii hedduutu karaa inboxii dhufaa ture. Hamma danda'ame ergaa koo keessaa dhaamsota sanaa dabarsuu ibsa kennuudhaaf yaalii gochaan ture. Warra deebii hin deebifneef dhiifaman kadhadhaa akka Waaqayyo carraa nuuf kenne ergaa koo yeroo dhufuu keessatti immoo dabarsuudhaaf yaala. Guyyaa 40 kana keessatti hafuura qulqulluudhaan gargaaramnee ayyaanaaf dibata Waaqayyootiin tajaajila kana wal duukaa adeemuun carraa guddaa akka inni nuu fide hunduma keessanii wajjiniin nan amana. Barri kun bara ulfaataa akka inni ture beekamaadha. Guutummaa addunyaarraa kaasee hamma ardiitti, ardiirraa hamma biyyoolessaatti, biyyoolessaarraa hamma naannootti, naannoorraa hamma zooniitti, zooniirraa hamma gandaatti, namoonni aanaatti, namoonni rakkoo gurguddaa keessa akka isaan darban beekamaadha. Bara gidiraa gurguddaa, bara dhibee, bara yaaddoo, bara boo'ichaa, bara buqqaafamuu hedduu akka inni ture beekamaadha. Waaqayyo kana keessa dabarsee warra lubbuudhaan jiraachisee fooniif lubbuu keenya wal keessatti eegee hafuura isaaf ayyaana isaatiin mootummaa isaa keessatti nu eegee akka birraa haaraa kana arginuuf warra Waaqayyo carraa nuuf kenne maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin galateeffanna. Kun hojii Waaqayyooti. Warri nu biraa du'an darban baay'een isaanii ijoollee xixinnoof dargaggoonni, dubartoonni fi dhiironni balaa namni uumee fi balaa uumamaatiin dhukkubaanis COVID-19dhaanis akkasumas immoo gaaga'amaaf balaa gurguddaa biyya keenyatti qaqqabeeni namoonni darban hundumti isaanii cubbuudhaan nu caalanii miti. Balleessaadhaaf yakkaan nu ol ta'anii miti. Garuu Waaqayyo nuufis araara isaa baay'iseetu asiin nu ga'e. Maaliif jiraanne? Maaliif waggaa haaraan nuuf kenname? Maaliif carraa haaraan nuuf kenname? Isa jedhu of gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Waggaa haaraa Waaqayyo naa kenne kana keessatti immoo maalan godha? Akkamittiinan Waaqayyoon gammachiisa? Akkamittiinan mootummaa Waaqayyoo tajaajila? Akkamittiinan jireenya koo achi buta? Akkamittiinan maatii koo achi buta? Akkamittiinan biyya koof saba koo gargaara? Isa jedhu itti yaaduunii fi
itti qophaa'uun, itti akeekuun, itti aggaamuun baay'ee barbaachisaadha. Argitanii dubbiin Waaqayyoo bara Waaqayyootu nama gonfachiisedha. Araara isaatiin nama gonfachiisa. Araara isaatiin bara kana nu gonfachiise Waaqayyo ammammoo. Kanaaf egaa bara haaraa kanaa carraa haaraa Waaqayyo nuuf kenne kanaa guutummaa addunyaarraa tarkaanfii haaraatti galla. Ijoolleen mana barumsaatti deebi'aa jiru. Dinagdeen biyyaa fi hojiin guutummaa addunyaa kun gara jireenyaa fi deddeebii idileetti deebi'aa jira. Akkasumas immoo dhaloonni kun waan haaraa keessa seenaa jira. Yeroo kana keessa seenuu maali Waaqayyo kan inni anarraa barbaadu? Maal gochuu barbaada Waaqayyo bara kana keessaa? Isa jedhamu jireenya keenya keessatti yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Har'a iskiriinii kana irratti kan isin argitan na dudduuba karaa banamaatu jira. Karaan kun eessa akka inni geessu namni beeku hin jiru. Garuu kun karaa Waaqayyoo fuuldura keenyatti qopheessedha. Siifis Waaqayyoo karaa saaqeera. Anaafis Waaqayyoo karaa saaqeera. Buleessa kootiifis, obboleettii kootiifis, ijoollee kootiifis Waaqayyoo karaan fuulduratti saaqeera. Karaan kun Kiristoosi. Karaan kun jireenya. Kottaa deemaa nuun jechaa jira. Akkuman kanaan dura dubbadhe eebba abboota 12 erga ilaallee booddee raajii 16 erga dhageenye booddee ergamoota immoo 12 yeroo dhageenyu dhaamsi isaa maayinni deemaa jechaa jira. Macaafa qulqulluurraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tajaajila isaa lafa kanarratti yeroo ergamoota isaa leenjisee fixee hojii ergamootaatti tuun bobbaasin Maatiyos 28 irratti egaa dhaqaa jedhe. Egaa dhaqaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Dhaqigaa. Abbaan koo yeroo baay'ee yeroo walii wajjiniin haasofnee telefoona xumuruuf jennu gaafa na gadhiisuudhaaf jedhu egaa dhaqi naan jedha. Dhaqigaa naan jedha. Dhaqigaa jechuun lafa dhaqxu sana dhaqi. Lafa barbaaddu sana dhaqi. Lafa akeekte, lafa saganteeffatte, lafatti qophoofte dhaqi naan jedha. Baay'een jaalladha jecha abbaa kooti kun. Yeroo telefoona dubbannu egaa dhaqi naan jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Har'a Waaqayyo egaa dhaqi siin jechaa jira. Carraa haaraa sii baneeraa, bara haaraa sii kenneeraa, umurii haaraa sii dabaleeraa. Waggaa haaraa si fuulduratti diriirseeraa. Egaa dhaqi. Rakkoo baay'een jiraachuu danda'a. Gaaffiif qorumsi baay'een jiraachuu danda'a. Garuu isa hin ilaalin, isa lakkaa'in. Ani si wajjiniin nan jira waan ta'eef egaa dhaqi. Ani sin gargaara waan ta'eef egaa dhaqi. Ani sin geggeessa waan ta'eef egaa dhaqi siin jedha Waaqayyo. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Guyyaa har'aatti ergamoota 12 keessaa isa dhumaa ergamaa humna Waaqayyoo, ergamaa Phexros irra dhaabadheen dubbii Waaqayyoo isiniif hira isa dhumaa. Inni har'aa barsiisa bal'aa otoo hin taane ergaa Waaqayyoo waggaa kanaaf nuu qaba kanan jedhu dhumarratti kan Waaqayyoo dubbate karaa garbicha isaa Phexros isan isinii wajjiniin hirmaadha. Phexrosiin dhumarratti dubbachuudhaaf hafuura qulqulluutu qusatee kaa'e. Jireenya isaarraa raajii gurguddaa ilaalla. Gooftaa hafuurri qulqulluun bara haaraadhaaf, waggaa haaraadhaaf, yeroo kanaaf ergaa akka inni nuuf kennu, garaa keenya akka inni nuuf banu, yeroo kana garaa keenya gadi qabannee mee Waaqayyoon haa kadhannu. Yaa Waaqayyoo, ani garbicha keetii, warri dhaggeeffatan ijoollee keetiif saba keeti. Eessayyuu yoo jiraatan yeroo kanaa ergaa keessa qulqulluu akkatitti dubbattu, akkatitti jabeessitu, akkati haaressitu, akka humna laattuufan si kadhadha. Guyyaa 40 walii wajjiniin nu fiddeetta. Asiin nu geesseetta. Ergaa isa dhumaa kana immoo mee gab jennee akkasirraa dhaggeeffannu galaa nuuf kenni. Galaa fudhannee adeemnu, galaa ittiin adeemnu, galaa humna nuu ta'u, qajeelfama kan nuuf ta'u nuu kenni. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Yeroo kanaa warri biyya jiran already waggaa haaraa akka lakkoofsa Itoophiyaatti itti seenaniiru. Yeroo gabaabdaa yeroo sa'aatii 2-3 ta'eera. Warri as Awurooppaa fi Ameerikaa jirtan biyya giddugaleessa bahaa jirtan immoo iddoo jirtanitti akka sa'aatii keessanitti ergaa Waaqayyoo birraa kanaaf
bara haaraa kanaaf Waaqayyo nuuf kenne walii wajjiniin ilaalla. Jireenya Phexros irraa seenaasaa isa gara jalqabaa Yaaqoobii wajjin Yohannisiif Indiriyaasii wajjiniin wal fakkaata waan ta'eef keessa deebi'ee isa keessa naqu. Garuu tajaajila Phexros keessaa iddoo gurguddaa ijoo ta'e akka raajiitti Waaqayyo naaf kenneen isinitti dubbadha. Inni jalqabaa akka raajiitti barri fuuldura keenya jiru bara nuyi bishaanirraa adeemnudha. Maali kun immoo akkanaan hin jenne. Wangeela Maatiyos boqonnaa 14 lakkoofsa 28 irratti Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo ergamoonni cinqamanii dhiphatanii iyyanii watwaatanii du'aaf jireenya gidduu seenanii qabeenya isaanii hundumaa bidiruurraa bishaanitti darbatanii baduu keenya yeroo isaan jedhan halkan keessaa kutaasa arfaffaatti yeroo dukkanni cimee limixaa'ee jiru yeroo yaaddoon guddatee abdiin itti kutamee jirutti bishaanirra adeemaa dhufeedha Yesus. Bishaanirra adeemaa dhufee anaa hin sodaatinaa ittiin jedhe. Yoo si ta'e na waami anis bishaanirra hin deemaa jedhe Phexros. Kottu ittiin jedhe. Phexros bishaanirra adeemuu jalqabe jedha. Ija isaa gaafa Yesus Kiristoos irraa kaasu. Gurra isaa gaafa dubbii Waaqayyoo irraa kaasu dhidhimuutti ka'e. Barri dhufuu ija kee Yesus irra keessee gurra kee sagalee isaatiif bantee yoo adeemte barri dhufuu baratti bishaanirra adeemtudha. Namoonni baay'een bishaaniin nyaatamaniiru, bubbeedhaaf qilleensaan fudhatamaniiru, haala laalanii raafamaniiru. Bitaaf mirga isaanii ija facaasanii harka laataniiru. Ati garuu dubbiin Waaqayyoo barri dhufuu baratti bishaanirra adeemtudha. Haalaa gadi miti, haalaa ol. Naannoodhaa gadi miti, naannoodhaa ol. Bubbeedhaa gadi miti, bubbeedhaa ol. Baratitti adeemtu Waaqayyo fuuldura keetti qopheesseera. Barri fuuldura keenya jiru bara nuyi olaantummaadhaan aangoo hafuuraatiin itti deddeebinudha. Fooniin dadhabneerra. Karaa baay'ee jireenyi keenya mudhukee laafeera. Abdiin keenyas citee naannoon keenyas suukannaa'ee dukkanaa'ee ta'eera. Barri dhufu garuu akkas jedha Waaqayyo. Irra aanta siin jedha. Bishaanni sin nyaatu bishaanirra adeemta. Bubbeen sin liqimsu bubbeerra adeemta. Qilleensi sin raasu qilleensarra adeemta. Dubbii gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoostu jedha. Akkasiin jedha. Kottu. Waan haaraatti kottu. Bara haaraatti kottu. Seenaa haaraatti kottu. Carraa haaraatti kottu. Garuu bishaanirra adeemuudhaaf kan si barbaachisu ba'aa ofirraa urgufi. Ba'aa foonii, ba'aa jibbaa, ba'aa hinaaffaa, ba'aa aarii, ba'aa dheekkamsaa, ba'aa jibbaa, ba'aa jal'inaa hundumaa ofirraa harcaasi. Barri dhufuu bara ati bishaanirra adeemtudha. Bishaan jechuun waan haala hin amansiisnedha. Si liqimsuu danda'a, si raasuu danda'a, si fudhachuu danda'a, si nyaachuu danda'a, si ajjeesuu danda'a. Garuu yoo Yesuus Kiristoos irra ija kee keesse, yoo ba'aa ofirraa urgufte, dhagaa baatee adeema namni baay'een. Garaa isaatti dhagaa baatee, sammuu isaa keessatti dhagaa baatee adeema. Kanaaf jireenyi isaa bishaanii gadi jira, haalaa gadi jiraata. Kan nuyi waamamni haalaa gadi jiraachuuf miti, haalaan ol jiraachuudhaaf malee. Haalli akka garaa isaatii akka nu raasuuf nuyi hin waamamne. Haala gararraa mataa seexanaa randa diinaarra ejjennee akka deemnuuf waamamne. Raajiin qaba. Barri fuuldura keenya jiru bara ati haalaa gadi miti, haalaa ol adeemtudha. Seexanni yooti gadi isaa jette ololaan asiif achiin si dha'a oola. Asii gaafa sitti gadhiisu achi si buta. Asiin gaafa si dha'u immoo as si buta. As jeeqamaa, achi jeeqamaa, as roqamaa, achi roqamaa, kana dhaga'aa, sana dhaga'aa, jeeqamaa, yaadda'aa, burjaaja'aa, bitaacha'aa oolla. Waaqayyo kan inni nu waame qilleensa kana gidduu akka nuyi jiraannu miti. Qilleensichaa ol irra ejjennee akka nuyi adeemnudha. Ololaa oli nuyi.
oduudhaa oli nuyi. Ciigoodhaaf jibbaa oli nuyi. Phexros kottu. Isa si yaaddessu gararraa kottu. Isa si ajjeesurra adeemaa kottu. Isa si liqimsuu barbaadurra adeemaa kottu. Isa jireenya kee raaseef yaaddessarra adeemaa kottu. Barri dhufu isa barana si yaaddesse mataasaarra adeemta. Isa barana si sodaachise, si boossise, si naassise mataasaarra adeemta. Waaqayyo bara fuuldura keenya jiru akkuma Phexros bishaanirra bara nuyi itti adeemnudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Lammata afaan isaa banee hafuura sitti baafatee jireenya kee hin jeequ. Seexanni gaafa afaan isaa banu qilleensa gadhiisa. Seexanni gaafa afaan isaa banu hafuura baafata. Hafuurri seexanaa nama guba, nama ciincessa, nama naasisa, nama sodaachisa, nama raasa, nama roomisiisa, nama yaaddessa, nama kuffisa. Dubbiin Waaqayyoo garuu akkas jedha, mataasaarra adeemta siin jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Fudhattanii ergaa isa jalqabaa, ergaa lammaffaa. Phexrosiin gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waame maal jedhaa? Phexros Maatiyos 15:15 irratti yaa gooftaa sagaleen kee nuun gallee nuu ibsi jedha. Waggaan dhufuu ibsaan dubbii Waaqayyoo baranni sii ifudha. Wangeela Maatiyos 15:15 irratti namoonni baay'een akkasittiin jedhe gooftaa Yesuus. Maatiyos 15:14 irratti attam namatti tola dubbii Waaqayyoo. Maatiyos 15:14 irratti waa'ee isaanii dhiisaa, isaan jaamota akka isaanii karaa in agarsiisu. Namni jaamaa akka isatti karaa yoo agarsiise lachanuu wal fudhatanii boolla keessa hin bu'edhe. Jaamaan yoo jaamaatti karaa agarsiise lachanuu wal fudhatanii bowwaa keessa bu'edha. Phexros garuu deebisee fakkeenyicha nuuf hiiki jedhe. Barri dhufuu bara dubbiin Waaqayyoo itti siif hiikamudha. Namoonni baay'een maaliif bowwaa bu'u? Hiikaa dubbii Waaqayyootu hin galleef karaan beekan. Jaamaan jaamaa gaafa geggeessu jechuun namni gaafa fooniin geggeeffamu jechuudha. Namni foonii nama foonii gaafa geggeessu namni baay'een bara kana si geggeessuun barbaada, geggeessaa kee ta'uun barbaada, hoogganaa kee ta'uun barbaada, bakka bu'aa kee ta'uun barbaada, dura taa'aa kee ta'uun barbaada, dura deemaa kee ta'uun barbaada nuun jechaa oola. Namni nu hin beekne, namni Waaqayyoon hin beekne, namni jireenyi isaa tasgabbaa'aa hin taane, namni Waaqayyoon hin sodaanne, namni nama hin safeeffanne hundumtuu ka'ee anas si hooggana, anas si geggeessa jedha. Anatu dhugaa kee baasa jedha. Anatu karaa sitti agarsiisa jedha. Anatu sii falma, anatu sii du'a, anatu sii wareegama. Kanaaf na dudduuba hiriirii nuun jedha namni baay'een. Jaamaa yoo geggeesse lamaan wal fudhatanii badu jedha. Nuun kan nu geggeessu ibsaadha. Ibsaan immoo dubbii Waaqayyooti. Ifti dubbii Waaqayyoo miilla kootiif ifaa, jireenya kootiif ibsaadha jedha. Jireenya keenya fooniin yoo geggeessine lamaan keenya iyyuu wal qabannee boolla seenna. Barri dhufuu maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin anaafis isiniifis bara dubbiin Waaqayyoo itti nu geggeessu haa ta'u. Bara itti ibsaan dubbii Waaqayyoo, ogummaan dubbii Waaqayyoo, qulqullummaan dubbii Waaqayyoo, gaarummaan dubbii Waaqayyoo bara itti nu geggeessu. Raajota keessaa kanan hin irraanfanne barsiisa koo keessaa barsiisa waa'ee Ermiyaas. Ermiyaas bara baay'ee iyyee, bara baay'ee kadhatee, bara baay'ee boo'ee ijoollummaa isaatii hamma dulluma isaatti. Mootonni Israa'el garuu hin didan. Sabni inni keessa jiraatu garuu hin didan, hin dhageenyu jedhan. Maaloo badiisa dhufaa jira. Maaloo gara Waaqayyootti deebi'a. Maaloo hiyyeessa hin cunqursinaa. Maaloo dafqaan bulaa hin saaminaa. Maaloo haadha hiyyeessaa hin gidirsinaa. Maaloo ilmaan hiyyeessaatti hin darbinaa. Maaloo haqa namaan jal'isinaa. Maaloo qabeenya namaan saaminaa. Maaloo maqaa namaan balleessinaa. Maaloo waaqa tolfamaa waaqeffatinaa. Hinuma kadhata, hinuma lallabaa gara Waaqayyootti deebi'aa jedha. Keessa ba'anii mootonni isanni rakkatee dubbii Waaqayyoo caafellee fuudhanii ciranii abidda keessa buusan. Dhumarratti
hin dhufe gaa yeroon badiisaa. Yeroon badiisaa gaafa dhufu macci Baabiloon dhufee Yerusaalemiin guute. Yeroo sanaa warri itti ga'isaa ture hundinuu harkaaf miilli isaa cancalaan hidhame. Harkaaf miilli isaa cancalaan hidhame mootota ormaatti kenname yeroonni akka garbichaatti dacha'ee biyya ormaatti boojuudhaan adeemu dhaabatee ilaala ture Ermiyaas. Akkas jedhe mootiin ormaa dhufe Ermiyaasitti akka hin buune. Inni nama Waaqayyooti dhugaa dubbataa ture bara kana hundumaa. Warra dide, warra gara jabeessa, warra garaa didaa, warra garaa dhagaa boojuudhaan fuudhanii dhaqanii biyya ormaatti deebisan. Barri dhufu bara nuyi sagalee Waaqayyootiif tole jennu, bara nuyi dubbii Waaqayyootti deebinu, bara nuyi harka Waaqayyootti deebinu, bara nuyi qulqullummaadhaaf ergaa Hafuura Qulqulluutti deebinu nuuf haa ta'u. Bara nuyi dubbiin Waaqayyoo na baasa, wangeelli na baasa, Waaqayyoof jiraachuun na baasa, Waaqayyoon sodaachuun na baasa, Waaqayyoon dhaga'uun na baasa, dhugaan na baasa yeroo jettu Waaqayyo lolaa kee ta'a. Waaqayyo falmataa kee ta'a. Waaqayyo hoogganaa kee ta'a. Waaqayyo eebbisaa kee ta'a. Waaqayyo fayyisaa kee ta'a. Waaqayyo gaachana kee ta'a. Barri dhufu bara dubbii Waaqayyoo nuu ifudha. Miilla keenyaaf ifa, yaada keenyaaf ifa, garaa keenyaaf ifa. Ergaan sadaffaan ani Phexros irraa qabu. Phexros kan inni ittiin beekamu keessaa dubbinni wangeela Maatewos boqonnaa 16 irratti dubbatedha. Ani eenyu gaafa Yesuus jedhu ati Kiristoos Masiicha ilma Waaqayyooti jedhe. Isa kana fooniif dhiigni siin ibsine. Har'aa kaastee ati Phexrosi dhagaa hin sochoone kana irratti sin ijaara waldaa koo nan ijaara. Erga jedhee booddee balballi Gahannam sin danda'utti jedhe. Utuun isinii dubbisee natti tola. Ergaan sii qaba. Waggaa dhufu macci Gahannam, balballi Gahannam, ergamoonni Gahannam sin danda'ani, sin dhaaban. Akkuma suuraa kana irratti argitu karaan kee banamaadha siin jedha Waaqayyo. Fagoo deemta. Fagootti guddatta. Asii ol guddatta. Karaan kee banamaadha. Ilmaan Gahannam, shirri Gahannam, xaxaan Gahannam, sobni Gahannam, tumsi Gahannam, dhaabni Gahannam si dhaabuu hin danda'u siin jedha Waaqayyo. Kunoo asirratti wangeela Maatewos boqonnaa 16. Wangeela Maatewos boqonnaa 16 irratti maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti erga akkas jedhee booddee kana irratti Yesuus deebisee yaa Simoon ilma Yoonaa ati kan ayyaanumtedha. Kan abbaa koo isa waaqarra jirutu sitti mul'ise malee yaanni nama foonii sitti hin mul'ifne. Anis sittan hima akkuma Phexros jechuun dhagaa jechuu ta'e ati dhagaadha. Anis dhagaa hin sochoone kana irratti waldaa koo nan ijaara. Gooftummaan du'aas matumaa waldicha irratti humna hin godhatu hin moo'us jedha. Simmoo humna sirratti hin godhatu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ofirratti raajaa bakka jirtanitti amma yeroo kana. Ani hin moo'amu jedha. Ani hin ajjeefamu, ani hin moo'amu, ani hin dhaabamu, ani hin danda'amu. Jedhaa kana arfanu ani hin danda'amu, ani hin ajjeefamu, ani hin moo'amu, ani hin dhaabsifamu. Irra deebi'aa jedha ani hin moo'amu, ani hin danda'amu, ani hin ajjeefamu, ani hin dhaabsifamu. Dubbii Waaqayyootu jedhaga. Anatu jedha miti. Raajiin sammuu koo keessaa abjuu argeen sitti maayira miti. Dubbii Waaqayyoo isa amanamaa, isa bara keessatti qoramee darbeen isinitti maa jira. Barri dhufu bara ati itti mootudha. Bara ati itti darbitudha. Bara ati itti ijaaramtudha. Bara ati itti guddattudha. Akkas jedha mootummaan du'aa, mootummaan Gahannam, mootummaan Luusifar, shirri seexanaa, humni isaa du'a kan ta'e, kaayyoon isaa, karoorri isaa du'uuf ajjeesuu kan ta'e, sin dhaabu, sin danda'u, sin takaalu, sin mo'atu. Akkasin jedha Waaqayyo. Ani si wajjiniinan jira waan ta'eef balballi Gahannam si lola garuu sin moo'u. Waggaan dhufu karaan kee solola'ee barannitti adeemudha.
Ani beeku har'a galgala afurri qulqulluun humna guddaadhaan jira as keessa. Sittan himaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Guyyaa 40 halkan 40 gaafa tsoomne dhumarratti hin bane miti. Hin dayyaase karaa keenya. Hinuma dayyaase maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Oh, hallelujah. Mootummaan du'aa baay'ee na gammachiisa. Mootummaan Waaqaa bantuun mootummaa Waaqaa siif kennameera. Maaliif ani sittan himaa akkuma Phexros jechuun dhagaa jechuu ta'e ati dhagaadha. Anis dhagaa hin sochoone kanarratti waldaa koo nan ijaaraa. Gooftummaan du'aas matumaa waldicha irratti humnan godhatu. Amma nan abaara hafuura du'aaf ajjeechaa lafa keenya irra jiru. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin ijoollee xoxobbee, dubartoota, jaarsolii, dhiira, nama gurguddaa, beektota, hooggantoota lafa keenya irraa ajjeesuudhaan, barbadeessuudhaan gooftummaan du'aa lafa keenya irratti maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kanaa jalqabee humni isaa kan galagale haa ta'u. Gooftummaan du'aa, humni du'aa, shirri du'aa wal ajjeesuun, wal irratti duuluun, wal irratti ka'uun, wal balleessuun, wal dhiigsuun maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kanaa kaasee kan dhaabate haa ta'u. Nuyi waldaa kiristaanaati. Gooftummaan du'aa nurratti aangoon qabu. Gooftummaan du'aa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan galagale, kan cite, kan barbadaa'e haa ta'u. Yesuus Kiristoos gooftummaa du'aa lafa keenya irraa buqqisi. Gooftummaa du'aa lafa keenya irraa balleessi. Gooftummaa du'aa lafa keenya irraa barbadeessi. Yaa Waaqayyo aangoo keetiin ati nu geggeessi. Maqaan gooftaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Gooftaa Yesuus nama du'aa suuraa isaa ilaaluun nu ga'a. Awwaaluun nu ga'a. Boo'uun nu ga'a. Waxwaachuun nu ga'a. Gadduun nu ga'a. Gurguddaa baay'ee awwaalle barana. Beektota baay'ee awwaalle. Ijoollee xoxobbee baay'ee awwaalle. Garanaas garasiis baay'eetu du'e. Garanaas garasiis baay'eetu miidhame. Saba keenya keessaa, saboota ormaa keessaa nama baay'eetu du'e. Lafa keenya akeldaamaa kan godhe. Keessumaa Oromiyaa akeldaamaa kan godhe. Iddoo dhiigaaf iddoo du'aa kan godhe. Keessa deemee kan ajjeesu. Dhaloota kan ajjeesu. Dhiiga kan dhugu. Afurri jawwee. Afurri bofaa. Afurri waaqa tolfamaa. Afurri seexanaa. Afurri Luusifar. Mootummaan du'aa. Aangoon du'aa yeroo kanaa kaasee hojii isaa dhaabeera maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin hojii isaa dhaabeeraan akka nama Waaqayyootti. Humna isaa busheesseera maqaa Yesuusiin. Yaa Waaqayyo eeboo keenya maarashaatti, seefii keenya maacidiitti nu jijjiiri gooftaa. Akka dubbiin kee jedhu bofaaf mucaa xinnoon, qeerransaaf hoolaan wal duukaa haa jiraatanii. Diinummaa lafa keenya irraa balleessi. Obbolummaa nuu fidi. Tokkummaa nuu fidi. Bilisummaa nuu fidi. Arjummaa nuu fidi. Guddina nuu fidi. Misooma nuu fidi. Badhaadhummaa nuu fidi. Jireenya irraa hafaa nuu fidi yaa Waaqayyo. Lafa keenya irratti kana si kadhanna. Afuurri du'aa maqaa Yesuusiin yeroo kanaa jalqabee dhaabateera. Afuurri du'aa dhaabateera. Afuurri du'aa dhaabateera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Mootummaan du'aa sirratti hin hojjetu jedhe. Ati akka tasaatti hin duutu. COVID-19 sin ajjeesu. Wambadeen sin ajjeesu. Dhukkubi hamaan sin ajjeesu. Kaansariin dingataa sin ajjeesu. HIV'n sin ajjeesu. Jalloonni hamoonni meeshaa baataniif meeshaa dhukaasan sin ajjeesani. Ilmi Waaqayyoo Yesuus dursee jireenya kee keessa galeera. Haaleluyyaa. Humna du'aa cabseera Waaqayyo. Akkas jedha. Mootummaan gahannam sin danda'u. Jedhi gaa of irratti. Aan hin danda'amu. Aan hin ajjeefamu. Aan hin dhaabsifamu. Aan hin moo'amu. Irra deebi'een jedhaa naa wajjin jedhaa. Aan hin moo'amu. Aan hin dhaabsifamu. Aan hin danda'amu. Aan hin ajjeefamu. Yesus Kiristoosiin kun siif ta'eera har'a. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ergaa Phexros keessaa, jireenya Phexros keessaa kan nuyi ilaallu kan biraan waa'ee yaaddoo qabeenyaati.
Bara kana namoota baay'eetu rakkina keessa darbe. Inboxii koo namoota naa ergan keessaa namoonni hedduun nan beela'ee, ijoollee koo guddifachuun dadhabee, mana kiraayii koo kaffalachuun dadhabee, waanan nyaadhu waanan dhuguun dhabee kan jedhan namoota hedduudha. Namoota hedduudha. Kan hundumaa gargaaruun hin danda'amu. Fudheen fuuldura Waaqayyootti kufee boo'an ture. Hamman keessaa danda'e, hamma garaan koo keessatti tuqame namootan gargaare qaba. Hundumaa garuu gargaaruu hin danda'amu. Hamman qaburraa namootan hireeftu jira. Gartuudhaan namoota mana hidhaa keessa jiran, namoota biyya ormaa keessa jiran, namoota biyya kana keessa jiran. As biyya Ameerikaa kana keessatti namoonni beela'an baay'eedha. Awurooppaa keessatti namoonni beela'an baay'eedha. Biyya Arabaa keessatti namoonni rakkatan baay'eedha. Biyya keenya Oromiyaatti namoota baay'eedha. Hiyyuma, rakkina. Dubbii Waaqayyootu jireenya Phexros faa kana yeroo ilaallu maal ilaallaa? Warra gibira sassaabantu dhufe. Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 irratti. Baay'ee na dinqa kun. Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 irratti dubbittii kana akka nuyi dhaggeeffannu barbaada. Yoo ta'e kanaanan xumuraa yeroon keenya waan adeemaa jiruu fi Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 25 kaasee akkas jedha. Lakkoofsa 25 kaasee. Yesuusii fi barattoonni isaa Qifirnaahomitti galanii warri gibira mana qulqullummaa fuudhan Phexros bira dhufan. Barsiisaan keessan gibira mana qulqullummaa hin baasuu jedhanii isaan gaafatan. Phexros immoo deebisee lakki hin baasaa jedheen. Phexros gara manaa dhufee utunni lakki hin baasa jedhe Phexros gara manaa dhufee utunni hin dubbatin Yesus maal sitti fakkaataa yaa Simoon mootummaan biyya lafaa qaraxa yookiis gibira eenyurraa fudhatu namoota isaaniirraa moo yookiis warra ormaarraa fudhatu? Phexros deebisee warra ormaarraa fudhatu. Yesus immoo yoos namoonni isaanii hin gaafataman kaa haa ta'u iyyuu malee nuyi gufuu akka isaanitti hin taanetti gara ciisaa bishaanii dhaqiitii hokkoottiin qurxummii qaban bishaanichatti darbadhu. Qurxummii isa dura bu'u fuutee afaansaa yoo bantee horii meetii akka birrii lamaa hin argattaa. Meeticha kana fuudhiitii anaaf ofii keetiifis itti kennii jedheen. Barri dhufu bara itti idaan kee kaffalamudha. Barri dhufu bara ati itti hir'uun kee itti guutudha. Phexros hin yaadda'a. Qarshiin qaban. Yesus yeroo ergamoota isaa guuree adeemu qarshii tuuleen adeemne. Qarshii kiisii isaaniitti tuulanii birrii hedduu kiisii isaaniitti baadhatanii hin adeeman. Maal baatanii adeemu? Amantii. Waaqayyotti amanatanii, Waaqayyotti hirkataniitu adeemu. Barri dhufuu bara itti hir'uun kee guutudha. Maallaqa dhabdee hojiin kee kan si jalaa takaalame. Guddachuun kee kan dhibee financial breakthrough baratti Waaqayyo siif kennudha. Hojii kee eebbisa Waaqayyo. Dandeettii kee eebbisa Waaqayyo. Waan ati dandeessu Phexros maal danda'a? Qurxummii qabu. Gooftaa Yesus maalittiin jedhe? Isuma dandeessuun hojjedhu nan eebbisa. Inni rifeensa muruu hin eebbifama. Inni qonnaa qotu hin eebbifama. Inni barsiisaan hin eebbifama. Hakiimiin hin eebbifama. Naggaadeen hin eebbifama. Lubniif tajaajilaan hin eebbifama. Inni karaarra shufeera ta'ee deemu hin eebbifama. Inni investmentiitti bobba'e hin eebbifama. Waanumati hojjettu Waaqayyo bara dhufuu hin eebbisa. Ofirraa hafta. Yesus Kristos dhaqiitii gibira anaaf kaffalin jedhe. Kan koos kan kees dhaqii kaffali. Eessaa fidda? Afaan qurxummii keessaa. Maaliif afaan qurxummii ittiin jedhe? Qotii fidi maaliif ittiin hin jenne? Nagadii fidi maaliif ittiin hin jenne? Namaaf qoricha hojjedhuu fidi ittiin hin jenne? Dandeettii Phexros miti. Maal danda'a Phexros? Qurxummii qabu. Isuma sii eebbisa. Waanumatti dandeessu sii eebbisa. Nama ittoo toshuu beeku sheef taateetu jirtu maal taatuun dooktarii ta'e nan sooromaan jedhin. Hakiimii taate maal taatuun paayiletii ta'e nan sooromaan jedhin. Naggaadee mukaa taate ituu warqee baase nan sooromaan jedhin. Waanumatu qabduun eebbisa bara kana jedha Waaqayyo. Waanuman sii kennan sii eebbisa.
Yoo bishaan gurgurta ta'e isuman eebbisa. Yoo warqee baafta ta'e isuman eebbisa. Yoo narsiidha ta'e isuman eebbisa. Yoo dooktoriidha ta'e isuman si eebbisa. Yoo ijoollee guddifta mana taa'ee taate isuman si eebbisa. Waanumati barana hojjettuun qabeenyatti warqeettan jijjiira jedha Waaqayyo. Warri financial scarcity isinii game biyya keenya dhaloota meeqaaf meeqa qaroo dandeettii qabu, beekuma qabu, kaka'umsa qabu, kaapitaalatu qabee jira. Hir'uu faayinaansiitu takaalee jira. Qarshiitu takaalee jira. Warra kaan immoo qaraxaaf gibiratu morma hudhee jira. Idaatu irra tuulamee jira. Yaaddoo adda addaatu jira. Yesus Kristos bara kana jireenya keenya faayinaanshal breakthrough'dhaan nan eebbisaa jedha. Ana miti isatu jedha. Hir'uu qabdaa? Attamittiin guuta? Hojjedhu Waaqayyoon eebbisaa. Waaqarraa garroobsa miti. Nama kadhattee namatu sii fida miti. Namni tokko tokko waan nama kadhatu hin beeku. Kadhatees immoo namatti dheekkama. Kana naa kaffali. Yoo isin calluma jettan hin dhageessu. Waaqayyo sitti haa ba'u. Waaqayyo sitti haa dheekkamu jedhanii kan natti barreessan jiru. Kadhatteetu sii kenna miti Waaqayyo. Nama kadhadhu siin hin jenne. Hojjedhu siin eebbisaa. Qooti nan eebbisaa. Nagadi nan eebbisaa. Baradhu nan eebbisaa. Hojjedhu nan eebbisaa. Waanuma dandeessutti gadi ba'ii hojjedhu Waaqayyo nan eebbisaa jedhe. Phexros dhaqiitii qurxummiitti darbadhu. Isheen maa nan danda'a? Qaa boonaan qurxummiin fiigaa dhufee gam godhe. Qurxummiin gaafa fiigaa dhufu qurxummii sana qabe. Qurxummiin nyaataaf qabama. Afaan isaa keessa gaafa laalu warqee meetii afaanitti baatee jira. Qurxummiin nyaata garaatiif ta'a malee baankii miti qurxummiin. Lafatti warqee baasan miti qurxummiin. Lafatti horii argatan miti qurxummiin. Yoo baasan hin nyaatu, yoo baay'ate gurgurataniitu horii argatu. Garuu gaafa Waaqayyo hojii keetti dabalamu qurxummiin warqee baatee dhufa. Barana nan eebbisa. Hojii keenya Waaqayyo hin eebbisa. Hamma isheen dandeessu fida miti. Irraa hafaa fida. Hammati eeggatte fida miti. Isati eeggatte ol fida. Jireenya koo keessatti waanan akeekeen goone Waaqayyo. Waanan hin abjoonne godhe. Waanan hin yaanne naa godhe Waaqayyo. Hammati yaaddee, hammati akeekte, hammati saganteeffatteen si eebbisa miti Waaqayyo. Ofiisaatii sagantaa qaba. Qabeenya dhokataa gara keetti dhangalaasa. Eebba dhokataa gara mana keetti lolaasa. Barri dhufu bara eebbi dhokataan mana kee galudha. Haaleluyyaa. Waan moofaa guurii gati mana kee keessa. Yaaddoo idaa gati. Shamizii keessa saabbadhu. Hojiitti bobba'i. Shofeeriidhaa oofi. Qotaadhaa qoti. Naggaadeedhaa nagadi. Hojjetaadhaa hojjedhu. Itti ba'i hojii keetti. Maqaa Waaqayyootiin itti ba'i. Afuura Waaqayyootiin itti ba'i. Dibata Waaqayyootiin itti gadi ba'i. Si eebbisaa Waaqayyo. Namoonni baay'een ta'anii gungumu. Kanan hiyyoome sababii kanaatiif. Sababii waldaatiif. Sababii raajiitiif. Sababii abbaa kootiif. Sababii mootummaatiif. Sababii ormaatiif. Sababii ollaatiif. Sababii gandaatiif. Sababii kanaatiif. Sababan lakkaa'in dhiisi isa. There are so many challenges in life. Sana hundumaa mootee bira darbuudhaaf kan si dandeessisu garuu maali jettee yoo na gaafatte dubbii Waaqayyoo yoo qabattee baate qurxummiin warqee baatee dhufa. Sanyiitti lafarratti facaaste warqee ta'ee deebi'e gaafa haamaa gadi baatu. Investinnati goote warqee ta'ee deebi'a. Barumsati barattu warqee ta'ee dhufa. Hakkiiminati hakkamtu warqee ta'ee dhufa. Manati ijaarte warqee ta'ee dhufa. Waanumati hojjetteen warqeetti jijjiiraa bara kanaa jedha Waaqayyo. Hojjedhu barri kun bara hojii siif haa ta'u. Barati hojiitti babbaatu siif haa ta'u. Sammuun cal jedhee taa'u, harki cal jedhee taa'u, garaan cal jedhee taa'u, jal'ina yaada, jibba yaada, diigamsa yaada, kufaatii yaada. Haalli nuyi barbaannu wanti nutti hawwinu waan baay'een jiraachuu danda'a. Dinagdeedhaan, siyaasaan, imaammataan, seenaadhaan, ilaalchaan, ijaarsaan, fedhi keenya hedduudha. Sun hundumtuu hamma inni guutamutti ani hin hojjedhu hin jedhin hojjedhu. Hojjedhu jedha Kiristoos. Phexros fiigaa dhufeetu Yesus Kiristoos dhaqi nama kadhadhu ittiin hin jenne.
Mee dhaqii liqeeffadhu ittiin hin jenne. Mee tarii nama biraa barbaadi ittiin hin jenne. Piiter qurxummii qabuu beekta miti? Dhaqii qurxummii qabi. Achi keessaa fidaa. Shufeeratu ta'e Piiter dhaqii konkolaataa oofi. Achi keessaan fidaa. Qotee bulaatu ta'e dhaqii qoti. Achi keessaan fidaa. Lafuma dhaqxuu Waaqayyo eebbisa. Barana waanumati hojjettuun eebbisa jedha Waaqayyo. Harka keessanas qabaa nan eebbisa. Harka keessanas qabaa. Naggaadeen, qotee bulaan, barsiisaan, barataan, hojjetaan, naggaadeen, poolisiin, looyeriin, dooktoriin, hakiimiin, narsiin, hojii keessan kamiyyuu haa ta'u as qabaa. Maqaa Waaqayyo Abbaa, maqaa Waaqayyo Ilmaa, maqaa Waaqayyo Hafuura Qulqulluutiin hojiin harka keessanii bara kana kan eebbifame haa ta'u. Hojiin harka keessanii qabeenya guddaa fidee dhufu. Waan xinnoo isin hojjettan warqeettaa geeddaru Waaqayyo. Vaaliyuu guddaa itti godhu Waaqayyo. Vaaliyuu guddaatti isiniif haa geeddaru. Ta'eera. Jedhiitti fudhu. Yesuus si eebbiseera harka kee. Haaleluyyaa. Akkuma harka Yoosef eebbise harka kee eebbiseera. Jireenya Phexros keessaa kan nuyi arginu gaaffii Phexros gooftaa Yesuus Kiristoosiin gaafetedha inni kan biraan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 18 lakkoofsa 21 irratti ergasii Phexros gara Yesuusitti dhiyaate, gooftaa obboleessi koo si'a meeqa yoo na yakkee dhiisuuf? Hamma si'a 7 jedheen. Yesuus deebisee anamma si'a 7 hamma 77 malee hamma si'a 7 siin hin jedhu. Si'a meeqan dhiisan obboleessa kootiif? Waggaan nufu bara dhiifamaa siif haa ta'u. Archbishop Desmond Tutu kitaaba isaanii keessaa kanan jaalladhu isa mata dureensaa There is no future without forgiveness jedhudha. Hegeree gaarii qabaachuudhaa fi dhiifama gochuun barbaachisaadha. Namoonni baay'een hidhaa kaleessaa, seenaa kaleessaa, gudunfaa kaleessaa, hiphoo kaleessaa, rakkina kaleessaa, jibba kaleessaa keessatti hidhamanii taa'u. Aarii qabu. Yaadi isaanii aariidha. Hafuurri isaanii aariidha. Hinaaffaa qabu. Jal'ina qabu. Ciigoo qabu. Sababii kanaatiif jireenyi isaanii hidhamaadha. Waaqayyo barri dhufu bara dhiifamaatis hin jedha. Gara fuula duraatti tarkaanfachuudhaa fi si hiikuu barbaada. Inni kun haala kana keessatti lallabuun baay'ee ulfaataadha. Unpopular message isa jennudha. Ergaa namni baay'een dhaga'uu barbaadu miti. Garuu akkasiin jedha Waaqayyo. Mirga kees ilaali, bitaa kees ilaali. Ani Waaqayyo sii dhiiseera cubbuu kee waanan ta'eef cubbuu namootaatiif dhiisi. Warra sitti jal'atan, warra si yakkan, warra si tuffatan, warra si arrabsan dhiisi. Gaafa ati dhiifama gootu haqa kee anatu falmata. Adaba kee anatu adaba. Lola kee anatu lola jedha Waaqayyo. Lakkii anumatu falmataa yoo jette siifan dhiisa. Hin dandeessa taanaan itti darbi. Du'uuf ajjeesuutti itti gali. Akka ani Waaqarraa sii loluu barbaadda yoo ta'e garuu kottuuti yaada koo keessa gali. Kottuuti ayyaana koo keessa gali. Kottuuti fedha koo keessa gali. Kottuuti dubbii koo keessa gali. Maanni dubbii Waaqayyoo? Maanni yaadi Waaqayyoo? Maanni jaalalli Waaqayyoo? Yaadi Waaqayyoo, jaalalli Waaqayyoo, fedhi Waaqayyoo akka nuyi dhufnee dubbii Waaqayyoof yaada Waaqayyoo keessa galu. Alignment with the will of God. Ani dhiiseera. Ani naman jibbu, naman itti aare, naman loluun qabu. Warri natti darban, warri narratti shira xaxan, warri narratti jallina hojjetan, warri narratti duulan, warri narratti sobaan dhugaa ba'an, isaaniif deebiisaa hafuurri qulqulluun hin kenna. Waaqayyo lolaadhaam. Sodaataa mitiim. Waaqayyo baqataa mitiim. Waaqayyo dhokataa mitiim. Waaqxati waaqeffattu siif loluudhaaf fardeen ariifataadhaan duumessarra kan adeemudha. Inni siifa lolu moo ofii lolatta? Inni siifa falmu moo ofii falmatta? Inni siifa dubbatu moo ofii dubbatatta? Inni dhugaa kee siifa baasu moo ofii dhugaa kee baafatta? Akka inni dhugaa kee sii baasuuf dhiifama godhi. Dhiifama godhi. Hamma mittan dhiifama godha. Hamma dhumaatti dhiifama godhi.
dhiifama gadi fagoo godhi. Inni kun namoota baay'eedhaaf hin liqinfamu. Gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo qaraaniyoo irratti harka isaa diriirsee dhiifama godhe. Cinaacha isaa waraanu, harkaaf miilla isaa mismaaraan gattumu, mataa isaatti qoraattii kaa'u, uffata isaa tarsaasanii hirmaatu, hin salphisu, itti tufu, itti ga'isu, ilma Waaqayyooti, mootii moototaati, qulqulluu qulqullootaati, kan Waaqarraa dhufedha. Nama miidheen beeku, jallina hojjeteen beeku, garuu itti taphatan, sobaan dhugaa irratti ba'an, si'a 5 du'atti murteessan, kana booddee hin ajjeesan. Iyesuus Kiristoos akkas jedhe, yaa Gooftaa, waan godhan hin beekaniitii dhiisiif jedhe. Fakkeenyi keenya isa, hoogganaan keenya isa, ergaan keenya isa. Hiikamuudhaaf, gara fuula duraatti adeemuudhaaf Iyesuus Kiristoosin fakkeenya godhannee darbuutu nurra jira. Yaa Gooftaa, waan godhan hin beekaniitii dhiisiif. Gaafa inni kana jedhu maaltu ta'e? Ajajaan dhibbaa, the centurion, the executor, abboommii mootummaa Roomaaf ergama saba Yihuudaa fudhatee fannoo Yesuus Kiristoos irratti murtii du'aa inni raawwachiisaa ture. Ajajaan dhibbaa achi dhaabatee ilaala kana. Dhuma irratti Iyesuus jedheetu raawwatameera jedhee yeroo inni hafuura isaa baafatu, ajajaan dhibbaa waraana Roomaa addaan lafa dha'ee, jilbaan lafa dha'ee, wayyoo wayyoo hin dogoggorre, dhugumaan kun ilma Waaqayyooti jedhe. Kan jalqaba jilbeenfate namicha Iyesuusin ajjeesaa turedha. Gaafati dhiifama gootu kan jalqaba miila kee jalatti jilbeenfatu warra si ajjeesanidha, warra si jibbanidha. Attamittiin isaan foon kee cabsan, Waaqayyo garaa isaanii cabsa. Isaan harka kee madeessan, Waaqayyo garaa isaanii qabata, hafuura isaanii cabsa, lubbuu isaanii cabsa. Gad jilbeenfatu, hin jilbeenfatan. Akkas jedhe, wayyoo kun dhugumaan ilma Waaqayyooti jedhe. Eenyutu jalqaba jilbeenfate? Phexros miti, Yohannis miti, Yaaqoob miti. Kan jalqaba Yesuusiif jilbeenfate namicha Iyesuusin ajjeesaa, garafaa, itti tufaa, arrabsaa, waraanaa, waraansisaa oole. Ajajaa dhibbaa du'a Iyesuus taa'ee raawwachiisaa turetu jalqaba jilbeenfate. Waggaan nufu yoo dhiifama goote, yoo Waaqayyoo wajjiniin araaramte, yoo jibbaaf xiiqii keessaa baate, Waaqayyo diinota kee fidee miila kee jalatti jilbeenfachiisa. Olaantummaan kan dhufu akkasittiini. Moo'ichi kan dhufu akkasittiini. Ergaa kanaan namoonni baay'een hin balaaleffatu. Ergaa dadhabaa, ergaa sodaataa, ergaa wallaalaa, ergaa doofaadha jedhu. Kan moo'e garuu isa, kan jilbeenfachiise garuu isa, kan bara baraan jiraatu garuu isa, kan du'ee du'aa ka'e garuu isa, kan deebi'ee dhufu garuu isa. Jireenya Phexros keessaa Yesuus waa'ee dhiifamaati. An murteeffadheera, dhiifama kadhadheera kaleessa, dhiifama naa godhaa. Firri alagaan dhiyoon fagoon dhiifama naa godhaa. Dubbii afaan kootiin, adeemsa jireenya kootiin, fakkeenya jireenya kootiin kanan isin miidhe, kanan gaddisiise dhiifama naa godhaa. An dhiifama godheera. Naman itti gaddu, naman garaa kootti qabadhu, naman irratti hammeeffadhu tokkitti hin qabu, ani dhiifama godheera. Dhugaadhaaf Waaqayyoon lola. Gatii baasuun kan kooti jedha. Gumaa baasuun, ijaa baasuun kan kooti jedha. Anatti kenni isa jedha. Abbaan murtii ana, abbaan firdii ana, abbaan adabaa ana, abbaan alangaa ana, abbaan aangoo ana, du'aaf jireenya irratti aangoo kan qabu ana. Isa anatti kenni jedha Waaqayyo. Isa anatti kenni, isa anaaf dhiisi jedha. Isan sitti mee hojjedhu, dhiifama godhi jedha. Hidhamteen taa'in, dhiifama godhi jedha. Tutsii fi Huutuu akkasitti araarsan Desmond Tutuun fa'a. Ummata Zulu, KwaZulu Natal jiruu fi ummata adii, ummata South Africa keessa jiruu fi ummata adii akkasitti araarsan. Akkasitti hiikame.
waggaa dheeraa booddee barana warri Jarmanii warra Yihuudotaa dhiifama kadhatan badii Hitler godheef. Warri Luuteraanii barana warra Mennonite dhiifama kadhatan. Bara sana warra Mennonitiin baay'ee miidhan waraana kiristaanummaa waggaa 30 keessatti. Dhiifama kadhachuun guddummaadha. Dhiifama godhachuun abshaalummaadha. Dhiifama godhachuun ogummaadha. Dhiifama godhaa. Ummattootaaf dhiifama godhaa. Sabaaf sablammootaaf dhiifama godhaa. Jireenya keenya keessatti dhiifama gochuudhaan haa ceenu. Barri dhufu bara dhiifamaa, bara araaraa. Yoosuu bilisoomna. Dhiifama gochuun bilisummaadha. Dhiifama gochuun birmadummaadha. Jireenya namaa hiikaa. From the cycle of violence nu baasa. From the cycle of killing and dying nu baasa. From the cycle of conflict nu baasa. Maal jarroo dhiifaman gaafanne ni kan saaniiti, kan dhimma saaniiti. Maali warra baluufaa dhiifaman hin gaafanne? Maali innoo dhiifaman hin gaafanne? Maali isheenoo dhiifaman hin gaafanne? Dhiisinni kan saaniiti. Ati ga'ee kan keeti taphadhu. Let someone be the bigger man jedhu warri faranjii. Ati karaasa guddaa. Take the higher road. Karaasa dubbii Waaqayyoo fudhadhu. Barri dhufu bara dhiifamaa, bara araaraa, bara bilisummaa dhugaa, baratti lubbuun keenya bilisoomtu, baratti afurri keenya bilisoomu, baratti foonni keenya bilisoomu, baratti harki keenya bilisoomu nuuf haa ta'u. Hallelujah. Hallelujah. Kan biraa jireenya Phexros irraa kan nuyi arginu ishee kana dubbadheetu raawwadhe natti tola. Jireenya Phexros keessaa dubbiin hin irraanfatamne Iyesus Kiristoosiin si'a 3 ganuusaati. Maali kunii jedhee tanan yaadan ture waa'ee Phexros. Wangeela Maarqos boqonnaa 14 irra jira seenaan kun. Seenaa guddaadha. Seenaa guddaa waa'ee Phexros barreeffame. Namni hundumtuu yeroo seenaan Phexros ka'u isa kana kaasa. Phexros isa gantu Iyesus Kiristoosiin gane. Garuu gattaa'ee tanan maaliif gane Phexros jedhee tanan gaafadhan ture. Wangeela Maarqos boqonnaa 17 lakkoofsa 27 irratti akkas jedha. Yommus Yesuus hundumti keessan na dhiiftanii baqachuuf jirtu ittiin jedhe. Hundumti keessan na dhiiftanii baqachuuf jirtu. Dubbii tokko dubbate. Ani tiksee rukutee lafaan nan dha'a, hoolonnis hin bittinfamu jedhamee caafameera. Ergan du'aa kaafame booddee garuu isin dura Galiilaa nan dhaqaa isaaniin jedhe. Phexros yommus isaan hundinuu si dhiisanii yoo baqatan iyyuu ani si dhiisee hin baqadhu jedhe. Boqonnaa 20 lakkoofsa 29 irratti 31 irrattis deebisee akkas jedhe. Inni garuu ittuma cimsee si wajjiniin du'uun yoo narraa barbaadame illee matumaa sin ganu jedheetu isaan hundumaa duratti dubbate. Maali rakkinni Phexros? Maaliif gane Phexros? Dubbii isaa Iyesus Kiristoos already qulqulleessee lafa kaa'eera. Dubbii akkas jedhamutu jira macaafa qulqulluurra. Tiksee nan rukutaa, hoolonnis hin bittinnaa'u. Eewu tikseen Iyesus. Eewu hoolonni Phexros fa'a. Waan wal shakkisiisne tokkotu jira, dhufaa jira jedheen Iyesus. Maalinni na gantu, na dhiiftanii baddu. Namoota gadhee waan taataniif miti. Namoota hamoo waan taataniif miti. Kan isin na dhiiftanii baddan, kan isin na dhiiftanii adeemtan, sababiinsaa inni guddaan anatu isin biraa fuudhamee ajjeefama. Gaafa ani isin bira hin jirre, humni keessan, ayyaanni keessan, amantiin keessan, tokkummaan keessan hundinuu hin bada. Phexros, there is no way qorumsa kana keessa darbuudhaaf hin danda'u Phexros. Iyesus biraa ajjeefameera. Akkas jedhe gooftaa Yesus. Yoo ani isinii wajjiniin jiraachuudhaa baadhe homaa tokko iyyuu gochuu hin dandeessan. Seenaan kun kan inni barreeffame anaaf isiniif barumsa ta'uudhaaf. Gaafa Yesus si bira hin jiraanne ati gantuudha.
Gaafa Yesuus si wajjiniin hin jiraanne ati dadhabaadha, baqataadha, sodaataadha, raafamaadha, jeeqamaadha, na'aadha, shakkaadha. Gaafa Yesuus Kiristoos si bira hin jiraanne tokkummaan keenya illee bittinnaa'aadha. Iddoo kana irratti kan nuyi arginu Phexros Yesuus Kiristoosiin si'a 3 gane. Maaliif? Yesuustu biraa qabamee adeeme. Barri dhufu bara nuyi ofitti hirkannoodhaan adeemnu miti. Yesuusitti hirkannoodhaan bara nuyi adeemnudha. Bar tokko Washington DCdhaa gara Finfinneetti xiyyaaraan adeema. Xiyyaara irratti hojii baay'ees nan hojjedhaa. Gaafa dadhabu immoo nan rafa. Rafuun jaalladha. Hirriba koo rafeen waaqa koo galateeffadhee gaafan ka'u faarfannaan dhaggeeffadhaa. Macaafa qulqulluun dubbisaa. Afaan haaraadhaan kadhadhaa. Deebiseen rafaa. Deebiseen mucaan tokko na bira teesseetu macaafa dubbifti. Barattuu PhD'ti. Macaafa 3 gurguddaa qabdi. Macaafni tokko how to build your self confidence kan jedhu dubbifti. Ofitti hirkannoo kee akkamittiin ijaarta kan jedhu. Booddee macaafa jajjabaa dubbifta waa'ee self confidence ifaa dubbiftaan jedheen. Hammam self confidence kee atiinaan jette. Ani moon jedheen mee self confidence hin qabu yoo jette 0, self confidence koo xiqiidha guutuudha yoo jette 100, 0 fi 100 gidduudha. Self confidence kee percentage 50, 70, 80, 60 meeqa meenatti miidhaan jette. Aniin jedheen self confidence koo 0 dhan jedheen. Maal jette meerra deebiinaan jette. Self confidence koo ofitti hirkannoon koo 0. Maattamitti jiraatta reennaan Yesuus nama jedhamutti hirkadha. Isarratti garuu hirkannoon Yesuus irratti qabu 100%. 100%. My confidence is in Jesus. My confidence in myself is 0. Andadhabaadha, cubbamaadha, yakkamaadha, gadadamaadha, cabaadha, kufaadha. Waanan ofitti hirkadhuuf, waan ofii lakkaa'adhu hin qabu. Waanan qabu, waanan beeku, waanan godhe, waanan milkaa'e, waanaan raawwatame hundinuu it is because of Jesus. My self-confidence is 0. My confidence in Jesus is 100%. Macaafa sila dubbisaa turte keesseetu meenatti mi waa'ee isaanaan jette. Hammarraatti hiriyaa taanee hafne. Waa'ee Yesuus Kiristoosan itti hime. Firoota koo iddoo kana irratti Phexros maaliif Yesuusin gane ofitti hirkate. Ani sin ganu nan du'an siifan wareegama. Namni akkas jedhee fokkoraa oolu hundumtuu kan fooniiti. Waaqayyo yoo nama gargaare malee namni dhugaadhaaf du'u, dhugaadhaaf jiraachuu, dhugaadhaaf ba'uu, dhugaadhaaf galuu hin danda'amu. Warri lafa kanarraa fokkoranii lafa nutti dhiphisaa oolan hundumtuu soba. Dhugaa kan dubbatu Yesuusi. Kan dhugaadhaan namaa du'u Yesuusi. Kan dhugaadhaan wareegamu Yesuusi. Kan dhugaadhaan namaaf jiraatu Yesuusi. Kan dhugaadhaan nama jiraachisu Yesuusi. Kaleessa galgalaa kadhannaa booddee televizyinii balaggodhee gaafan banu Joe Biden tu waa'ee President Donald Trump dubbata. Afaanuma guute jaarsa Joe Biden jaarsa waggaa 75 oliiti. Trump jaarsa waggaa 75ti. Umuriin isaanii waluma gita xiqqoo Trump tu yaa dargaggeessa. Jaarsoliin waggaa 70 olii kun kan isaan dorgoman Presidentii Ameerikaa ta'uudhaaf. Joe Biden afaanuma guute akkas jedha. President Donald Trump sobduudha jedha. Sammuu koo keessatti hafe. He is a liar. He is lying to the American people. He is a liar jedha dhaabate. Joe Biden jaarsa waggaa 70. Nama waggaa 40 ol senatarii Ameerikaa ta'e. President Donald Trump nama addunyaa kana keessatti presidentii biyya guddaa ta'e. Ulfinni hin jiru. Qusannaan hin jiru. Sobduudha jedha. Trumpis isa kanaan sobduudha jedha. Wal beeku. Hooggantoota lafa kanaati. Beektota, sooreyyiidha, dureeyyiidha. Garuu sobu akka isaan soban walitti namni foonii hin soba.
dhugaadhaan kan si jiraachisu, dhugaadhaan kan si falmu, foon keef lubbuu kee kan bilisa baasu, jireenya kee kan hoogganu, jireenya kee kan fayyisu, jireenya keetiif olaantummaa kan kennu, jireenya kee ifatti kan baasu ilma Waaqayyoo Iyeesus Kiristoosidha. Phexros nan du'a jedhe. Maal jette jedheen? Si wajjin nan du'a malee sin ganu jedheen. Yaa Phexros koo jedheen. Isallee dhiisi ganamatu indaanqoon hin iyyin. Halkan walakkaatti hin jedham. Sa'aatii 5 booddee jechuudha. Ganamatu indaanqoon hin iyyin si'a 3 naganta jedheen. Si'a 3 naganta. Namni foonii akkasi. Isin gana. Wal ganaa oolla. Wal sobaa oolla. Wal irratti ololaa oolla. Wal hamataa oolla. Namni foonii akkasi. Kan nuyi humna argannu garuu gaafa Yesus Kristos nu wajjiniin jirudha. Yesus gaafa du'aa ka'u garuu ganuun hin hafe. Dacha'anii dhufanii akka wuciinii qochoo indaanqoo jalatti walitti qabamtu dhufanii walitti qabaman. Walitti qabe. Tiksee deebi'ee dhufe. Hoogganaa deebi'ee dhufe. Abbaa deebi'ee dhufe. Fayyisaa deebi'ee dhufe. Yesus gaafa dhufu isa ganes, isa sobes, isa baqates, isa biyyaa bades, isa karaarraa bades, isa kufes dhaqee deebisa. Dhaqee deebisee dachaaseetu hafuura qulqulluu fudhadhaa jedha. Jireenya isaanii gib godhee guuta. Waasiin keenya Iyesuusi. Wabiin keenya Iyesuusi. Karaan keenya Iyesuusi. Irkoon keenya Iyesuusi. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Egaa barri dhufu akkas fakkaata. Barichi bara hafuura qulqulluuti. Bara humnaan ol kaafamuuti. Raajii kana hundumaa Waaqayyo nutti dubbateera. Mee raajii kanaan isinitti himee gara xumuraatti dhufa. Harka keessaniif garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa. Waaqayyo bara haaraa kanatti akkasan godhedha. Tokkoffaa barri kun barati bishaan irra adeemtudha. Haalaa ol, qilleensaa ol, bubbeedhaa ol barati adeemtudha. Moo'ichaaf injifannoodhaan si geggeessedha. Lammaffaa Waaqayyo akkasiin jedha. Sagaleen koo ifa sii ta'a. Karaan sitti agarsiisa, karaa irraan baddu. Karaa gara fuula duraatti si adeemsisu. Karaa moo'ichaa, karaa injifannoon sitti agarsiisa. Sadaffaa balballi gahannam humni du'aa sirratti aangoon qabu. Ati hin danda'amtu, ati hin ajjeefamtu, ati hin mo'amtu, ati hin balleeffamtu siin jedha Waaqayyo. Ati hin dhaabbatamtu siin jedha Waaqayyo. Arfaffaa akkasiin jedha. An ulfina koo addunyaan guutaa. Ulfinni koo hin ukkaamamu si bira ga'eedha. Shanaffaa jireenyi kee hanqinaan hin deddeebi'u. Horiin dhabe, birriin dhabe, warqeen dhabe hin jettu. Hojii keen eebbisa, nagada keen eebbisa, qonnaa keen eebbisa, suuqii keen eebbisa, qoda bukoo keen eebbisa, kiisii keen eebbisa, akkaawuntii keen eebbisa siin jedha Waaqayyo. Ja'affaa barichi bara dhiifamaati. Anis siin dhiisa, atis namootaaf dhiisi. Hiikami, bilisa ba'i, bilisoomi, bilisoomi siin jedha Waaqayyo. Bilisummaa dhugaatti ce'i, bilisummaa lubbuu, bilisummaa jireenyaatti ce'i. Ani si wajjiniin nan ta'a. Kanaaf ganuun, baduun, balleeffamuun hin jiraatu. Hafuura qulqulluu koon sitti dhangalaasa akkuma Phexros sitti dhangalaase. Kaatee hafuura kootiin lallabda. Naafa diriirsita, dhukkubsataa, fayyifta. Barri dhufusiif bara moo'ichaati. Baga booqaa birraa geessan. Baga waggaa haaraa geessan. Baga injifannoodhaan deddeebitan. Baga wajjiniin guyyaa 40 halkan 40 tsoomuudhaaf Waaqayyo nu gargaare. Biyya keenya keessa Oromiyaa keessa teessanii, guutummaa Itoophiyaa irra teessanii, Afrikaa keessa, Middle East keessa, Awurooppaa fi Ameerikaa keessa, biyyoota Awustiraaliyaatiif Niwuziilaand keessa teessanii, soomaaf sagadaan naa wajjiniin kan turtan, guutummaa addunyaa irraa gooftaan koo Yesus Kiristoos isin haa eebbisu. Har'a akkuma maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutiin jalqabne, akkasuma maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutiin moo'ichaaf injifannoodhaan goolabneerra. Amma aara galfachuu jalqabna. Amma dandamachuu jalqabna. Karaan keenya kunoo saaqameera. Amma gaa dhaqaa jedha Waaqayyo. Milkaa'aa dhaqaati. Injifadhaa dhaqaati. Duroomaa dhaqaati. Eebbifamaa dhaqaati. Bilisummaatti deemaa. Bal'inatti deemaa. Jireenyatti adeemaa, badhaadhummaatti adeemaa,
gaarummaatti adeemaa, nagaatti adeemaa. Jawween waraanameera, seexanni waraanameera, bofti waraanameera, diinni waraanameera. Falmataan kee, lolaan kee Waaqayyo gadi ba'eera. Ati garuu qochoo Waaqayyoof dubbii Waaqayyootiin deddeebi'i. Wangeelli kun jiraatee nu jiraachiseera. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Gooftaan koo isinii wajjiniin haa ta'u. Baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Egaa siiznii haaraa kana keessatti immoo mul'ata Waaqayyoo nuu kenneen walitti deebina. Hammasitti iyyuu guyyoottan yertuudhaaf yeroo boqonnaa fudhannaa. Waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladhaa. Nagaa Waaqayyootiin naaf jiraadhaa. Ameen, ameen, ameen. Ayyaana gaarii, eebba gaarii, birraa gaarii isiniif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen.